akka duuka bu'ootaas miila kee jala taa'ee hin baranne akka qulqullootaas waaqummaa kee hin barre ani guyyaa tokko waa'ee kee hin dhageenye hatuuf saamuu malee awwaan tokko hin beekne guyyaa gaafa sanaa raajitu uumame ani badii kootiif fannootti ol baafame raawwii koo maraafis natti murteeffame guyyaa gaafa jimaataa fannoo koo bukkeetti qulqulluun argame badii tokko malee qixa koo laalame barbaan bilisoomee gooftichi hidhame murtiitu dabsamee itti murteeffame andursee sin beekne cinaa kootti ilaalee gooftaa ta'uu kan kee uumamni jiran ragaa yoosiif bahan aduu fi addeessi ifa dhorkatanii dhiiga uffatanii qullaa waaqa keenyaa hin mul'ifnu jedhanii urjiin samii irraa lafatti harca'anii kattaan babbaqaqee du'aan yoo ka'anii waaqummaa kan keetiif ragaa yoo bahanii waan tokko naaf gale ilaalee uumama waaqni samii bu'ee akkam fangalee iyyaku sagalee iyya koo dursee naaf awwaatee jecha misiraachoo fayyina naaf laate qulqulloota dursee jiruu na dhaalchise gannata keessa dursee na seensise kan ijjin agarre mootummaan dabarre dhaala koo taasise galanni waaqayyoof haa ta'u.